Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoon ameen. Gaaffii 51ffaa Yoosef eessatti awwaalame? Yoosef eessatti awwaalame? A. Gibxii, B. Kana'aan, C. Gooseen, D. Holqa. Gaaffii 52ffaa Esaaw intalaan Kana'aan keessaa maalota intalaa irraa niitota fuudhe? Gaaffii 52ffaa Esaaw intalaan Kana'aan keessaa maalota intalaan irraa niitota fuudhe? A. Warra Heetota, B. Warra Amoraawota, C. Warra Hiyyaawota, D. A fi C'n deebiidha. Gaaffii 53ffaa Esaaw niitota isaa fi qabeenya isaa fudhate obboleessa isaa Yaaqoob irraa fagaatee gara biyya irratti deemu isaa maaliif? Gaaffii 53ffaa Esaaw niitota isaa fi qabeenya isaa fudhate obboleessa isaa Yaaqoob irraa fagaatee gara biyya biraatti deemuu isaa maaliif? A. Qabeenya isaanii qoodachuun waan hin barbaanneef, B. Qabeenya isaanii guddaa waan tureef waliin jiraachuu waan hin dandeenyeef, C. Yaaqoob isaa waan aareef, D. Hundinuu deebiidha. Gaaffii 54ffaa Ilmaan Elfaaz eenyu fa'a? Ilmaan Elfaaz eenyu fa'a? A. Teemaan, Oomaar, B. Nahaat, Zahaar, C. Nahaat, Zaharaa, D. Ooz, Qooraha. Gaaffii 55ffaa Ilmaan niitii Esaaw Aholibaamaa eenyu fa'a? Ilmaan niitii Esaaw Aholibaamaa eenyu fa'a? A. Hoogganaa Naakoosit, B. Hoogganaa Teemaan, C. Hoogganaa Ooz, D. Deebiin hin jiru. Gaaffii 56ffaa Maqaan durba Yihaadaan ilma isaa hangafa Eerfaa fuudhe eenyu ture? Gaaffii 56ffaa Maqaan durba Yihudaan ilma isa hangafa irratti fuudhe eenyu ture? A. Ta'amaar, B. Raahel, C. Leeyaa, D. Diinaa. Gaaffii 57ffaa Yihudaan ilma isaaf niitii isaa Teemaar maal jedhe? Yihudaan ilma isaaf niitii isaa Teemaar maal jedhe? A. Ilmi koo hanga guddatu mana abbaa kee keessa akka abbaan manaa du'eetti jiraadhu. B. Gara mana koo kootu. C. Abbaa manaa biraa fuudhi. D. Hundinuu deebiidha. Gaaffii 58ffaa Yoosef mana hidhaa keessatti maal hojjetaa ture? Yoosef mana hidhaa keessatti maal hojjetaa ture? A. Ni kadhata ture, B. Ni barsiisa ture, C. Ni hiikaa ture, D. Ni sirbaa ture. Gaaffii 59ffaa Ta'amaar Yihuudaadhaan akkamitti ulfoofte? Ta'amaar Yihuudaadhaaf akkamitti ulfoofte? A. Akka yaadetti isa gowwoomsitee, B. Dirqamaan, C. Dogongoraan, D. Hundinuu deebiidha. Gaaffii 60ffaa Yoosef Biniyaamiif
niitii meeqa kenne? Yoosef Biniyaamiif meetii meeqa kenne? A. Meetii 100. B. Meetii 200. C. Meetii 300. D. Meetii 500. Gaafii 61ffaa Ta'amar yeroo deesse maaltu ta'e? Ta'amar yeroo deessu maaltu ta'e? A. Lakkuu dhalatan. B. Tokko harka isaa baasee. C. Naatiin harka isaatiif fo'aa diimaa hidde. D. Hundinuu deebiidha. Gaafii 62ffaa Maqaan niitii Yoosef eenyu ture? Maqaan niitii Yoosef eenyu ture? A. Rabqaa. B. Raahel. C. Liyaa. D. Aastaa. Gaafii 63ffaa Yoosef abbaa isaa fi obboloota isaarraa namoota meeqa fudhatee Fara'oon dura dhaabe? Yoosef abbaa isaa fi obboloota isaarraa namoota meeqa fuudhee Fara'oon dura dhaabe? A. 5. B. 10. C. 3. D. 1. Gaafii 64ffaa Niitiin gooftaa isaa Yoosefiin maal jette? Niitiin gooftaa isaa Yoosefiin maal jette? A. Waliin dhugnu. B. Waliin nyaannu. C. Na wajjin rafi. D. Hundinuu deebiidha. Gaafii 65ffaa Yoosef gaafii niitii gooftaa isaa maal jedhee deebise? Yoosef gaafii niitii gooftaa isaa maal jedhee deebise? A. Hammeenya guddaa kan nan raawwadha. B. Waaqayyoon dura nan cubbama. C. Hin raawwadhu. D. Hundinuu deebiidha. Gaafii 66ffaa Niitiin isaa yeroo soba itti himte Pootifaar maal godhe? Niitiin isaa yeroo soba itti himte Pootifaar maal godhe? A. Isa gadhiise. B. Isa hidhee. C. Isa ajjeese. D. Hundinuu deebiidha. Gaafii 67ffaa Hiikni abjuu hooggantoota dukkanaatii fi hooggantoota buddeenaa maal ture? Hiikni abjuu hooggantoota dukkanaatii fi hooggantoota buddeenaa maal ture? A. Du'aa akeeke. B. Badhaadhummaa akeeke. C. Gara hojii duraanii isaanii akka deebi'an akeeke. D. A fi C deebiidha. Gaafii 68ffaa Yoosef mana hidhaatti akka gadhiifamu kan gargaare eenyu? Yoosef mana hidhaatti akka gadhiifamu kan gargaare eenyu? A. Hoogganaa buddeenaa. B. Hoogganaa dhugaatii. C. Niitii Pootifaar. D. Fara'oon. Gaafii 69ffaa Fara'oon maatiin Yaaqoob eessatti akka jiraatan eeyyame? Fara'oon maatiin Yaaqoob eessatti akka jiraatan eeyyame? A. Sooriyaa keessatti. B. Biyya Raamsatti. C. Kana'aan. D. Se'iir. Gaafii 70 Abjuun Fara'oon maal ture? Abjuun Fara'oon maal ture? A. Saawwan fuuldura 7 fi saawwan huqqatoota 7. B. Gongoo midhaan guutuu 7 fi gongoo midhaan huqqataa 7.
Caa fi baa deebiidha. Daa deebiin hin jiru. Gaafii 71ffaa Yoosef abjuu yeroo hiikkate maaliin hiikaa ture? Gaafii 71ffaa Yoosef abjuu yeroo hiikkate maaliin hiikaa ture? A. Waaqayyo torba quufaa fi waggaa torba beelaa. B. Waggaa torba nagaan fi waggaa torba waraana. C. Waggaa torba boqonnaa fi waggaa torba hojii. D. Hundinuu deebiidha. Gaafii 72ffaa Yoosef Fara'ooniif maal gorse? Yoosef Fara'ooniif maal gorse? A. Midhaan akka walitti qabu. B. Biyya akka guddisu. C. Gibira akka walitti qabu. D. Hundinuu dogongora. Gaafii 73ffaa Yoosef obboloota isaa yeroo jalqabaaf Yoosef obboloota isaa yeroo jalqabaaf argite maal godhe? Yoosef obboloota isaa yeroo jalqabaaf argetti maal godhe? A. Nagaadhaan isaan simate. B. Hidhamee akka hidhaatti isaan darbetti. C. Isin basaasota dha jedhee isaan himate. D. Hundinuu yeroo tokkotti. Gaafii 74ffaa Waaqayyo Yaaqoobiin mul'ate halkanitti maal jedhe? Waaqayyo Yaaqoobiin mul'ata halkanitti maal jedhe? A. Gara Gibxitti buufaa hin sodaatin. B. Gara Kana'aan deebi'i. C. Ni dhukkubsatta. D. Ni duuta. Gaafii 75ffaa Yoosef obboloota isaa maal akka fidan ajaje? Yoosef obboloota isaa maal akka fidan ajaje? A. Qabeenya. B. Abbaa isaanii fi obboleessa isaanii quxisuu. B. C. Qabeenya Gibxii. D. Hundinuu dogongora. Gaafii 76ffaa Yoosef nama xiyyaanaa ba'aa isaa eessatti argamte maal akka ta'u murteesse? Yoosef nama xiyyaanaa ba'aa isaa keessatti argamte maal akka ta'u murteesse? A. Ni du'a. B. Ni ari'atama. C. Inni garbicha koo haa ta'u. D. Ni bilisa ba'a. Inni bilisa ni ba'a. Gaafii 77ffaa Yoosef obboloota isaa keessaa isa kam hambise? Yoosef obboloota isaa keessaa isa kam hambise? A. Roobeen. B. Yihuudaa. C. Simoon. D. Lewwii. Gaafii 78ffaa Yoosef obboloota isaa yeroo lammataaf yeroo simtetti buddeena akkamitti akka dhiyaatu ajaje? A. Isaaf qofa. B. Isaaniif qofa. C. Namoota Gibxiif qofa. D. Hundinuu. Gaafii 79ffaa Yoosef Fara'oon dura dhaabbatee umriin isaa meeqa ture? Yoosef yeroo Fara'oon dura dhaabbate umriin isaa meeqa ture? A. 20. B. 30. C. 40. D. 50. Gaafii 80ffaa Yihudaan gara mana
abbaa isaa yeroo deebi'etti Yoosefiin maal jedhee kadhate? Yihudaa gara mana abbaa isaa yeroo deebi'etti Yoosefiin maal jedhee kadhate? A. Mucaaf akka araaramu. B. Isaaf akka garaa laafu. C. Ani mucaaf akka bu'e haa jiraadhu. D. Deebiin hin jiru. Gaaffii 81ffaa Yoosef dhuma irratti of isaa yeroo mul'isetti maaltu isaanitti dhaga'ame? Yoosef dhuma irratti of isaa yeroo mul'isu maaltu isaanitti dhaga'ame? A. Ni rifatan. B. Ni gammadan. C. Ni gaddan. D. Hundinuu deebiidha. Gaaffii 82ffaa mootiin jalqabaa ilmaan Israa'el irratti mootiin otoo hin jiraatin biyya Edoomitti bulchaa ture eenyu ture? Mootiin jalqaba ilmaan Israa'el irratti mootiin otoo hin jiraatin biyya Edoomitti bulchaa ture eenyu ture? A. Baalaqaa. B. Husaham. C. Saamu'eel. D. Saa'ol. Gaaffii 83ffaa Yaaqoob Gibxii keessatti yeroo turu maal godhe? Yaaqoob Gibxii keessatti yeroo turu maal godhe? A. Isaan eebbise. B. Waaqayyoon gaafate. C. Qabeenya isaanii raajii dubbate. D. Hundinuu sirriidha. Gaaffii 84ffaa ilmaan Yaaqoob meeqa gara Gibxitti bu'an? Ilmaan Yaaqoob meeqatu gara Gibxitti bu'an? A. 70. B. 79. C. 66. D. 80. Gaaffii 85ffaa Fara'oon Yoosefiin namoota ogummaa qaban maatii isaa keessaa maal akka godhu ajaje? Fara'oon Yoosefiin namoota ogummaa qaban maatii isaa keessaa maal akka godhan ajaje? A. Horii isaa irratti hooggantoota akka isaan godhu. B. Garbicha akka isaan godhu. C. Akka isaan hidhu. D. Akka isaan ajjeesu. Gaaffii 86ffaa Yoosef abbaa isaa Yaaqoobiin Fara'oon dura erga dhiyeessee booda Yaaqoob Fara'ooniin maal jedhe? Yoosef abbaa isaa Yaaqoobiin Fara'oon dura erga dhiyeessee booda Yaaqoob Fara'ooniin maal jedhe? A. Isa abaare. B. Isa eebbise. C. Isa arrabse. D. Isa wajjin hin haasofne. Gaaffii 87ffaa Waaqayyo Fara'ooniif yeroo beelaa maal akka hojjetu kan hime eenyu? Waaqayyo Fara'ooniif yeroo beelaa maal akka hojjetu kan hime eenyu? A. Yoosef. B. Iyyaasuu. C. Ergaa Waaqayyoo. D. Musee. Gaaffii 88ffaa maatiin Yoosef yeroo sassaabee midhaan shanaffaa tokko nama kamitti kennuu turan? Maatiin Yoosef yeroo sassaaban midhaan shanaffaa tokko nama kamitti kennuu turan? A. Yoosef. B. Fara'ooniif. C. Uummataaf. D. Lubootaaf. Gaaffii 89ffaa ilmaan Efreem hanga dhaloota meeqa arge? Ilmaan Efreem hanga dhaloota meeqa arge? A. 9. B. 7. C. 8. D. 3. Gaaffii 90ffaa Yoosef obboloota isaa wajjin maal godhe? Yoosef obboloota isaa wajjin maal godhe? A. Isaan eegumse. B. Isaan wajjin haasa'e. D. Isaanitti farade. C. Isaanitti farade. D. Isaan jajjabeesse.
Gaafii sagaltamii tokkoffaa Daan irratti Yaaqoobiin maal jedhamee raajiin dubbatame? Daan irratti Yaaqoob maal jedhamee raajiin dubbatame? A garaa bofaa irratti, B garaa raammaa irratti, C garaa waraabessaa irratti, D garaa tortoo irratti. Gaafii 92ffaa Zaabu'eel eessatti jiraata? Zaabu'eel eessatti jiraata? A garaa irratti, B diiraa galaanaa irratti, C cirracha irratti, D bishaan keessatti. Gaafii 93ffaa eebba Aseer irratti Yaaqoobiin maal jedhamee raajiin dubbatame? Eebba Aseer irratti Yaaqoobiin maal jedhamee raajiin dubbatame? A buddeena, B umurii dheeraa, C horii, D barnoota. Gaafii 94ffaa Yihudaan niitii isaatiif maal fide? Yihudaan niitii isaatiif maal fide? A re'ee xiqqoo, B daafannaa, C kuduraa ejersaa, D baaqelaa. Gaafii 95ffaa Ti'amaar Yihudaa ishee wajjin yeroo rafu waadaa maaliif gaafatte? Ti'amaar Yihudaan ishee wajjin yeroo rafu waadaa maaliif gaafatte? A qubeelaa, B hidhaa harkaa, C ulee, D hunduu. Gaafii 96ffaa abjuu hooggantoota dhugaatii keessatti ragaa wajjin meeqa arge? Abjuu hooggantoota dhugaatii keessatti ragaa meeqa arge? A 2, B 3, C 4, D 5. Gaafii 97ffaa Fara'oon abjuu isaa keessatti galaana cinaatti maal arge? Fara'oon abjuu isaa keessatti galaana cinaatti maal arge? A saawwan 7, B saawwan 8, C saawwan 9, D saawwan 10. Gaafii 98ffaa maqaan ilmaan Yoosef eenyu fa'a? Maqaan ilmaan Yoosef eenyu fa'a? A Roobeen, B Roobeel fi Simi'oon, B Yihudaa fi Lewwii, C Efreemii fi Minaas, D Daan fi Niftaalem. Gaafii 99ffaa midhaan Yoosef walitti qabe maaliin wal fakkeeffame? Gaafii 99ffaa midhaan Yoosef walitti qabe maaliin wal fakkeeffame? A bishaan galaanaan, B cirracha galaanaan, D C urjiidhaan samii, D bishaan lagaa. Gaafii isa dhumaa gaafii 100ffaa Yoosefiin harka obboloota isaa jala baasuuf kan yaale eenyu? Yoosefiin harka obboloota isaa jalaa baasuuf kan yaale eenyu? A Yihudaa, B Simi'oon, C Roobeel, D Lewwii. Gaafii 51 hanga gaafii 100ffaa kana fakkaata. ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። መልካም ተሳትፎ ይሆንላችሁ።